Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hayyoottan keenna, warroonni haa barannoo barnoota jedhamu jalatti argamtanii hunduma keessaniyyuu, baga Rabbiin guyyaa har'aa kanan isin gahee, yoon achittis Rabbii umrii keessa isin haa dheeressu isiniin jedha. Ayyee, maarree har'aa kaleessa kana barannee jirra, har'a immoo kanaa fi kana baranna jechuudha. Tokkoffaa irratti kan argamu akkaataa maqaatiniin tartiibaan kaayuu, maqaadhaan waa'ee tartiibota irra jira jechuudha. Maqaadhaan kun amma maal ta'e tartiibaadhaan kaayame jechuudha, akkaataa maqaatiniin tokko. Lammaffaadha, guddinaa fi xiqqeenna isaatiin, akkaataa tartiiba guddinaa fi xiqqeennatti. Ano argitanii? Sadaffaan ammoo hoo akkaataa barraamija wal fakkaatuun kaahuu. Ilaalama, kanaaf kun walitti dhiyaata, kanaaf kun walitti dhiyaata, argitanii? Kanaaf kun walitti dhiyaata. Afraffaan, sadaffaan isaa ammoo hoo, afraffaan isaa akkaataa duraa wal duraa duuba baraamijummaadhaan, baraamija wal duraa duubummaadhaan gama kompiitara kanatti adii ta'eetiin kaayamu jechuudha. Amma yoo bakkuma sanitti marraa hedduu deebitan wal jala dabarsa, kaan gubbaa godhe, kaan jala godhe, kaan gubbaa godhe, kaan jala godhe, tartiiba isin feetanitti kaayatuudhaaf. Kun baraamiji dhumarratti gama kompiitara kiyyaa dhufe Maktabaa Shaamilaadha, argitanii? Akkas jechuudha. Ammoo laala, amma sitti fidee miti, osoo amma deebi'ee sitti ta'e bakki inni itti fidu laala. Akkas kuni homaa rakkoo hin qabu jechuudha. Kan itti aanu kan laallu waa'ee tahdiida. Tahdiida jechuun maal jechuudha? Haroomsuu jechuudha. Amma fakkeenyaaf huccuu miiccanii miti, huccuu miiccanii ittiin jedhanii eegasii bishaan qulqulluu keessa kaa'anii qulqulleessan. Akkasuma kompiitarri wayita hojiin isaa guddatee guddatti guddatee itti ulfaatee ittiin jedhe xiqqoo dadhaba. Akka inni daddafee dalagu godhuudhaaf gaazni isaa dhaabe yookiin ammoo bitrooliin isaadha kan inni rin jedheetiin fiigu kan godhamu tahdiita kana jechuudha. Argitanii baraaf jettu waan ta'u. Isinii galee? Akkana jechuudha. Garaagarummaa kunniinii maalidha? Kana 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 qofatu nuuf hafee gama kana xumurreetiin jirra isinii jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.